Humbannaa bareenta jechuun የተባበሩ መንግስታት akka baatanaatu mootummoota gamtooman keenya kan beellee duraan beellee Oromoon diyaartechuu barbaadeeti ani immoo seenaadhaan waan takka takka hubadha abbaa keenya eessuma keenya adeera keenya shanan bareentumaa kanaaf akkuma waliigalaatti jechuudha Oromoo waliigalaatti jechuun danda'a akka nam tokkootti garuu waan hedduu takkaa dhokatee isaan kun qabsoo Oromoo keessatti uummata jabaadha haftee takka illee qaban garuu dhugaan uummata kanaa ni dhokate dhugaa kanaan baasaa jeetiin muradhee eenyuutu naqa kaasee jalqaba anillee yaada osumaan qabuuni fedha namni biraatti illee fedha na qofa miti akkanuma tiyyumaan hima malee sababa guddaa kanaa ta'e injiinar Arif Ali adeeroo keenya namni osumaan ta'aafi illee deebi'aa jiran ta'e nuti tokko namni osuma isaan ta'aaf osuma jechuun haadha armaan qabne akka yaansanii isaatiitu sirriitti na kakaasee nallee jajjabeessee yaadaan an qabullee na hubatee na jajjabeessee yeroo gabaabduu keessatti garuu ilmaan hooyyee ammayyaatiif ilmi isaanii gadi bu'ee yeroon qoradhu ilma ammayyaati hooyyee ammayyaatiitu ilma dhalchee ilmi sana immoo isuma biratti akka guddate yeroo ammaa immoo namni yeroo hundagaa lammi qaba warra feeti yaamamuu qaba duraanis gaafa achi jiranillee ani niin beekaa namoota hedduun beekaa irra lakkaawatee hundannaa barumti jedhu hundannaa kun hangafa fayyadamtooti beeynaa akkasumatti jechaa ture abbaadha inni sila bakka hundaa'ee gargaduun lakkaawatee yeroo hundaa'ee hundannaa akka jettuun beekan hojii guddate ijoolleen hin beeka isaan sanii sirriitti akka abbaadhaaf abbaa bakka biraatti yaamamanii san keessa galanii yaamamuudhaaf galanii torban anni yaammoo ba'ee simate simannaa sadiif harkaan sirba qopheessu ammoo injiinar Arif si duubaahi hedduun jajjabeessaa simichaa ta'ullee akka waliigalaatitti wal mareechaa waan jiru haalli jiru wal akkanaaf jechaa waloo san guutuu harka guddaa isaatti barreessachuun danda'ama. Adeereen hedduu isumaan kiyya nama jajjabeesse akkuma galaatitti waliigalaatitti waan jiru hundaa haasoo isaatiitu sirreessee anillee naasuudeetii walitti qindeeffadhe anaafti barreessaniifiin gabbootuma guyyaa gaafatti guyyaa sadii afur kee hin geenye keessatti anaaf inni waliin taanee anis eegalee xiyyeedha tawaasni kiyyanaan beeku sana irra gabbuuse